Mee ilmoo abbaan isii qabeenya qabduu laali. Nama hedduu osoo niifiin ilmoo nama sanii ta'ee jedhe. Nama hedduutu osoon Ameerika dhaladhee jedhe. Nama hedduutiitu ka eenyummaa Ameerikaa qabu hogguu ilmoo gara godhe asii fiigee achi dhalee mazaggabee armatti as deebi'e. Wanni hogguu dhala geesseef armaa Ameerikatti achi kuttuuf lammii achii godhuuf. Nutis isliminnaa tanaa feenee osoo hin ta'in, maraxannee osoo hin ta'in, wamaa tashaa'uuna illaa an yasha Allah. Isin waan takka feetanii hin dandeessan yoo Rabbiin fedhe malee jedhe. Wamaa tashaa'uuna illaa an yasha Allah. Rabbumaa isliminnaa tana nuun fedhee Rabbiin aleeyhaa nahayaa wa aleeyhaa namuut. Warri isliminnaa kanarra jiraate isliminnuma kanarra du'uu Rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Isliminnaa tana nuti maraxannee osoo hin ta'in Rabbumaatiitu nuu maraxa. Akkam je'ee? Inna ad-diina indallaahi al-islaam. Al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'matii wa radiitu lakum al-islaama diinaa. Karaa isliminnaa karaa isinii godhuu isinii maraxe je'e Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Kanaaf dhaamsa armarraa laal Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa caalaa ummataan nu godhee takka. Waja'alanaa khayra ummatin ukhrijat linnaas wa arsala ilaynaa afdala rusul wa anzala alaynaa afdala alkutub wa ja'ala masaajidanaa aakhira almasaajid وجعل قبلتنا آخر القبلة وجعلنا آخر أمة. نبي كيني عليه الصلاة والسلام irra caalaa ummataa taatan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuun jee. Kitaabni keenya irra caalaa kitaabaa, nuti irra caalaa ummataa. Kitaabni qiblaan keenya aakhira qiblaa, masjiidni keenya aakhira masjiidaa. Quxxusuu hangafa caalte ta'an, quxxusuu hangafa caalte. Nama tokko tokkootiitu jira quxxusuu ka dhala gama booda ka haadhaa fi abbaa xoore jechuudha. Ka haadhaa abbaa xoore. Ka guddaan hin xoorin. Quxxusuu hangafa caaltee Rabbi nu godhe. Addunyaa irratti argamuudhaan nuti gama boodaati. Akhirattis jannata seenuudhaaf warra dura siraaxa irra dabru jedhan nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf masjiida Rabbii keessa jirra. Masjiida keessa taa'ummaan kun ibaada. Warra itikaafa seenee jiruutiitu jira. Gamaa fi gamanaanis wooma kajeellaadhaaf itikaafa nabiin alayhi salaatu wassalaami subii bariisaa halkan 20 salaateeti achumaan masjiidatti hafe. Itikaafa yogguu seenan akkas. Fakkeenyaaf halkan irraa 20 haa jennu. Subii arraa tana salaateeti masjiidaan ba'uu san booda achumatti hafe. Hogguu itikaafa ta'an yoo namni fayyaa dhabees deemanii hin gaafatan. Yoo namni du'ees janaazaan dhaqan. Yoonii fi warri nama jaartiin si haamtees manatti hin galan. Magaalaallee dhaqatanii haajaa babbahanii haa hin dhufan. Osuma itikaafan seenin haajaa fixatan. Yoo qoonqoon fudhadha jette mana dhayxee ni dandeessa. Barcaatiyyaan fudhadha yoonii fi jette ni dandeessa. Sagaraan dhaqee dhufa yoonii fi jette ni dandeessa. Waan kanaa alaa i'tikaafa irraa hin bahan. Hadiifni ammoo Nabiin alayhi salaatu wassalaami fayya dhabaadha gaafatee jiru tokko akka dhimma isaatii gabbeetti nama fayyaa hin qabne tokko irra dhufe. Aboo akkami wayyaadhaa je'ee bira dabale. Fakkeenyaaf dirree kubbaa tana mana dirree kubbaatitti ichi garagalu kana kanarraa namni fayyaa hin qabne baranda ciisu jira. Manni kan keetoo eessa? Dirree kubbaa tana achi dabre. Achi manni kee. Faxara fudhattee as garagalte. Namni barandaadha ciisu jira. Aboo akkami wayyaadha jettee bira dabarte. Isa gaafachuu manaa baate jaama moo qoonqoo fudhachuu manaa baate jaama? Hadiisni Nabiin alayhi salaatu wassalaami nama fayyaa dhagaa fayyaa hin qabne gaafatee jiru san haajaarraa hafichi hin godhamneef gabbeeti nama fayyaa hin qabne karaarra jiru arkee bokkami wayyaadhaa jee bira dabaree jechuudha. San itikaafa nama duraan xuyxu. Baatiin tun baatii iitikaafaa, baatii taraawiyaa, baatii qur'aanaa, baatii gartee Rabbiin ibidda keessaa nama bilisa godhu, baatii rahamataa, baatii haraaramaa, baatii ibidda jalaa bilisa Rabbi nama taasisu. Min albidaaya ila nihaaya. Hadiisni immoo jalqab awwaluhu rahmaa wa awsatuhu maghfiraa wa aakhiruhaa utaqaa min annaar. Hadiisni san da'iifa jedhan. Nama hedduu hadiisa sana farsaa suutumarraa jechuu gaarii hadiisa sana. Baatiin tun jalqabnisii laal jalqabnisii baatii rahamataa baatii haraaramaa baatii ibidda jalaa bilisa nama godhu. Walakkaan baatii tanaa baatii rahamataa baatii haraaramaa baatii ibidda jalaa bilisa nama godhu. Aakhirri baatii tanaa kurnan boodaatiis baatii araaramaa, baatii ibidda jalaa bilisa of sadeenuu kurnan keessa ni jira. Kurnan sadeenuu keessatti. Kanaaf dhaamsi kiyya halkan Laylatul Qadriin keessa kajeelamu jira. Dhaga'uu jirtaniini? Ramadaana Rabbi nurraa haa geebalu. Yaa Rabbi nurraa geebalu. Yaa Rabbi nurraa geebalu. Yaa Rabbi nurraa geebalu. Quraana qaraane Rabbi nurraa haa geebalu. Yaa Rabbi nurraa geebalu. Yaa Rabbi nurraa geebalu. Du'aa'ii teenya maqbul Rabbi nu haa taasisu. Du'aa'ii teenya maqbul Rabbi nu haa taasisu. Nama hedduutiitu fayyaan qabnees jira. Ka haadha manaa barbaaduus jira. Ka abbaa manaa barbaadduus jira. Kaan mana dhabee jira. Kaan dalaga dhabee jira. Kaan wali jallatanii jiran. Ati rakkoon akka jirtutti akkuma rifeensa mataati ji. Akka rifeensi mataa hedduuti haajaan nama hedduu. Isin galu jira? Isin kana hunda laal. Nabiin alayhi salaatu wassalaam ka jaa. Hogguu Rabbi kadhattan. Hogguu Rabbi kadhattan. Rabbi kadhadhaayii ja'an. Naaf qeebalaa jala muraa. Hogguu Rabbi kadhattan. Laa yaqul ahadukum. Tokkoon keessan hin ji'in. Allahumma ghafirlii in shi'ita. Allahumma aaxinii in shi'ita. Yaa Rabbi yoo feete waan akkanaa naa kana. Yaa Rabbi yoo feete naa araaran. Rabbiin wanni inni kanne takka isatti hin ulfaatu liya'zimil mas'ala. Tokkoon keessan kadhaa kadhattan jala muraa Rabbii maali? Wanni Rabbi irra ulfaatu takka illee hin jirtuu jaa. Kurnan boodaa keessa jira. Halkan Leeylatul Qadriin keessa kajeelamu keessa jira. Warra Leeylatul Qadrii waafaqamee Rabbi nu haa taasisu. Warra halkan Leeylatul Qadrii waafaqamee Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi aameen. Yaa Rabbi aameen. Aamiina aameen. Aamiina aameen. Yaa Rabbi ibidda jalaa nu bilisoomsi. Ibidda jalaa Rabbi nu haa bilisoomsi. Yaa Rabbi warra ibaadaan gaggara galteef yaa Rabbi nu taasisi. Karaa kheyrii oloo nutti hin godhinii gaduu Rabbi nu haa godhu. Haajaa isini jirtu marra Rabbi isin haa baasu. Mee Rabbi isin haa baasu. Mee Rabbi isin haa baasu. Kanaaf baatiin baatii iimaana fuul keessa godhan fuul fuul yogguun duuka daabboo sanii miti beeku. Fuul daabboo sanii beeytaniini baatii iimaana keessa fuul ka keessa guuttanu jechuudha. Ka keessa guuttanu. Ka iimaana keessa iskoortaa ol kaayyatan. Iskoortaan beeytani? Gommaa tirfii tokko maal jettanii? Iskoortaa. Baatii keessa iimaana iskoortaa godhan. Baatii isii keessa nyaatee ifirra dabarsanii abooniin dadhabe jedhanii nama meeqaa shanan isaatiin itti kannee waa'uu itti gannaqee ani dadhabe jedhe. Shanan keessan hin beeytani? Mee? Nama meeqaa shananiin itti naqee niin dadhabe jedhe. Amma ka galgala kanaarraa yoo fudhatte anaa si wajji itti naqee gad. Laaffisoo. Oona laaffisee dadhabee je'ee nama meeqaa hafee je'e. Adeemsi san adeemsa sirriitii miti. Halkan 24, 5, 6, 7, 8, 9 baatiin guutamuu baattu gaa badhume halkan edanaa irraa fuunaan maaltu hafa? Rabbi Ramadaana nurraa haa geebalu. Ramadaana Rabbi nurraa haa geebalu. Yaa Rabbi nurraa geebali. Yaa Rabbi nurraa geebali. Yaa Rabbi nurraa geebali. Hadhaa Ramadaana kana keessa isa himanne mara Rabbi nurraa ol haa fuudhu. Rabbi ol nurraa haa fuudhu. Du'aayi teenya Rabbi nu haa geebalu. Yaa Rabbi nuu geebali. Yaa Rabbi nuu geebali. Yaa Rabbi nuu geebali. Haajaa mara Rabbi isin haa baasu. Quraana qaraana Rabbi nurraa haa qeebalu. Yaa Rabbi halkan Leelatul Qadrii nu waafaqi. Yaa Rabbi halkan Leelatul Qadrii nu waafaqi. Warra halkan Leelatul Qadrii qunname Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Haajaa teenya Rabbi nu haa fixu. Haajaa teenya Rabbi nu haa fixu. Ta duniyaa fi diinii Rabbi nu haa fixu. Ta diinii diinagdee Rabbi nu haa fixu. Haajaa teenya mara Rabbi nu haa fixu. Yaa Rabbi jara mataatiin nu laali. Yaa Rabbi jara mataatiin nu laali. Yaa Rabbi jara mataatiin nu laali. Yaa Rabbi nu laali. Yaa Rabbi nu laali. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi nu gammachiis. Yaa Rabbi nu shakkarsiis. Yaa Rabbi nu gammachiis. Ha fayyaa dhabee haa fayyu. Ha fayyaa dhabee haa fayyu. Ha miskiinaa haa taajiru. Ha miskiinaa haa taajiru. Wallaalaan beekaa haa ta'u. Adaawaa keessan cilee bishaan guute Rabbi haa godhu. Adawaa keessan cilee bishaan guute Rabbi haa godhu. Harka qullaa Rabbi nun deebisin. Harka qullaa Rabbi nun deebisin. Harka qullaa Rabbi nun deebisin. Yaa Rabbi hajaa mara nuu fixi. Amina amiin. Amina amiin. Yaa Rabbi ganda milkeessi. Yaa Rabbi awwadaay kana milkeessi. Yaa Rabbi awwadaay nuu milkeessi. Yaa Rabbi awwadaay nuu milkeessi. Abboo harka kana qullaa Rabbi nun deebisin. Harka kana qullaa Rabbi nun deebisin. Amana hin qabne mana sitti haa godhu. Amana hin qabne mana sitti haa godhu. Ka dalagaa hin qabne dalagaa sitti haa godhu. Ka jaartii hin qabne jaartii sitti haa godhu. Ka jaarsa hin qabne jaarsatti haa godhu. Ka jaarsa hin qabne jaarsatti haa godhu. Ka jaarsatti jallatte Rabbi haa qajeelchu. Jaarsa jaartii jallatte Rabbi haa qajeelchu. Ilmaan nutti hin jallisin. Jaartii nutti hin jallisin. Illee jaartitti hin jallisin. Fayyaan fayyaa zalaalamaa taatu. Yaa Rabbi kaleedhaan nun qabin. Onneedhaan nun qabin. Hiruudhaan nun qabin. Sambaan nun qabin. Dhugaarraan nun qabin. Dubbii mataatiin nun qabin. Garasiin nun qabin. Maraatuun nun qabin. Fayyaan fayyaa zalaalamaa taatu. Yaa Rabbi fayyaa nurraan fudhatin. Yaa Rabbi fayyaa nurraan fudhatin. Yaa Rabbi fayyaa tee nurraan fudhatin. Yaa Rabbi fayyaa tee nurraan fudhatin. Tumsa isaatiin gargaarsa isaatiin Rabbi nu wajji haa jiraatu. Yaa Rabbi nu wajji jiraatu. Yaa Rabbi nu wajji jiraatu. Yaa Rabbi nu wajji jiraatu. Haajaa teessan mara isinii haa fixu. Ta himachuu taatu ta himachuu hin taane Rabbi isinii haa fixu. Yaa Rabbi isinii haa fixu. Diinii isin irraa Rabbi haa kafalu. Yaa Rabbi warra magaalaa Jimaa ka diiniin isaa ala jirtu Rabbi haa galchu. Maallaqa kara Soomaalii ka kute Rabbi haa deebisu. Maallaqa asiin ka kute mara Rabbi ol haa deebisu. Maallaqa keenya hunda ol Rabbi haa deebisu. Ol Rabbi haa deebisu. Ol Rabbi haa deebisu. Warra nagayaan salaata Rabbi nu haa godhu. Warra nagayaan irraa qeebalame Rabbi nu haa godhu. Amina amiin. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Ilmoo Rabbi ilmoo naa kannam. Ilmoo Rabbi haa kannu. Ilmoo Rabbi haa kannu. Yaa Rabbi na kadhadhaa jette. Yaa Rabbi na kadhadhaa jette. Nuti si kadhanne. Yaa Rabbi nurraa qeebali. Ulee tee nurraa bani. Ulee tee nurraa bani. Yaa Rabbi ulee tee nurraa bani. Yaa Rabbi ulee tee nurraa bani. Yaa Rabbi ulee tee nurraa bani. Aboo nama Rabbiin samii torban gubbaa maqaa dhaweessa Rabbi si haa taasisu. Nama samii torban gubbaa yaa Jibriil ani baluu ilma ibaluu jaalladhe je Rabbi si haa godhu. Intala ibalee ibalee ani jaalladhe Rabbi si haa jedhu. Jaalalee isii booda nu jibbine Rabbi nu haa jaallatu. Jaalalee isii booda nu jibbine Rabbi nu haa jaallatu. Aboo mi'a isii booda addaan hin jirre Rabbi nu haa mi'eessu. Yaa Rabbi nu mi'eessi. Yaa Rabbi nu mi'eessi. Yaa Rabbi nu mi'eessi. Yaa Rabbi nu urgeessi. Yaa Rabbi nu urgeessi. Yaa Rabbi jara mataatiin nu laal. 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 Ummii teenya abboo keenya akaakayyoota keenya akkoolee teenya Rabbi rahmata haa godhu. Yaa Rabbi rahmata nuu godhi. Yaa Rabbi rahmata nuu godhi. Yaa Rabbi rahmata nuu godhi. Ummii teenyaa waliin jannata Rabbi nu haa kan. Abboo keenya waliin jannata Rabbi nu haa kan. Koolee keenya akaakayyoota keenya waliin Rabbi nu haa kan. Yaa Rabbi jannata irraa firdoosii nuu kan. Yaa Rabbi jannata irraa firdoosii nuu kan. Ibidda jahannam jalaa Rabbi nu haa baa. Yaa Rabbi nu baas. Yaa Rabbi nu baas. Yaa Rabbi nu baas. Fitinaa qabrii jalaa yaa Rabbi nu baas. Fitinaa sakaraataa jalaa Rabbi nu haa baas. Yaa Rabbi nu baas. Fitinaa qabrii jalaa yaa Rabbi nu baas. Yaa Rabbi fitinaa qabrii jalaa nu baas. Gaafii qabrii jalaa yaa Rabbi nu baas. Cinqii qabrii jalaa yaa. Yaa Rabbi nu baasi. Yaa Rabbi nu baasi. Warra gartee rafiirrii bakka warra aruusaa jaanii san Rabbi nu haa taasisu. Na deebisaa gandattiin toltuu tana himaa nama jeesan irraa Rabbi nu haa taasisu. Isaan irraa Rabbi nu haa taasisu. Nama biyya Arabaa kanatti hidhaa keessa jiru hidhaa keessaa Rabbi haa baasu. Hidhaa keessaa Rabbi haa baasu. Mucaa tokko ka biyya faranjii jiru ka awwadaa kanaa ka afaan qabamee afaan hin dubbanne san Rabbi irraa haa banu. Mucaa tokko dhukkubu jira jaanii Rabbi haa aafiyu. Rabbi haa aafiyu. Mana keessan haajaa Rabbi isin haa baasu. Yaa Rabbi haajaa nu baasu. Yaa Rabbi haajaa nu baasu. Waan addunyaa irratti argachuu barbaannu mara Rabbi nu haa kan. Waan addunyaa irratti argachuudhaan malee mara Rabbi nutti haa kan. Yaabbii gaarii Rabbi nutti haa kan. Yaabbii gaarii Rabbi nutti haa kan. Yaabbii gaarii Rabbi nutti haa kan. Yaa Rabbi nutti kanne. Rizqii bal'oo Rabbi nutti haa kan. Ka jannataan bitannu Rabbi nutti haa kan. Rizqii gurguddoo masiidaan jaaru Rabbi nutti haa kan. Kan madarasaan jaaru Rabbi nutti haa kan. Kan madarasaan jaaru Rabbi nutti haa kan. Kan majliisaan jaaru Rabbi nutti haa kan. Rizqii gurguddoo Rabbi nutti haa kan. Aboo qabeenya keessan qabeenya barakaa haa ta'u. Aamiina aamiin. Aamiina aamiin. Yaa Rabbi aamiin. يا ربي آمين. يا ربي آمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم ارحمنا والمسلمين. يا رحمن يا رحيم ارحمنا والمسلمين. يا الله يا الله يا رب نوتي يا رب نوتي يا رب نغمچي يا رب نشكرسي يا رب نغمچي يا رب نشكرسي يا رب نغمچي يا رب نشكرسي. آمين آمين آمين. يا الله يا الله يا الله. آمين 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 آمين. يا رب آمين يا رب آمين آمين آمين. حاجة مر ربي سنيافك حاجة مر ربي سنيافك إيران جنة دلن جنة ربي سنيافك ورأي كتاب سين ربي آغيبت ورأي كتاب سين ربي آغيبت أبو ربي آغيبت حجي ربي سناغي حجي ربي سناغي أبو ربي سناغي آدم ناتي ولي ربي سناغي أبو ربي سناغي هم مزيد خنا تف تمرت كيسن تجارو ما ربي سناغل أبو تجارو ما ربي سناغل مسكين ما ربي لفن الراحة مسكين ما لف ربي الراحة تجارو ما ربي سناغل بكم سار ربي سناغل بكم سار ربي سناغل. يا رحمن يا رحيم ارحمنا والمسلمين. يا ربي مقالا ودايتنا والنوف مقالانا وداي يا رانا قدت مقالانا وداي يا رانا قدت أبيني كيني يا رانا قالوا يا ربي مخلوقك كخينيا نوجين دون ساباتو نياكسي يا ربي مخلوقك كخينيا ديكي بروتو يا ربي نياكسي نما قبينيا خينيا قفوتو ربي نراهادو يا ربي نرادو يا ربي نرادو يا ربي نرادو. يا الله يا رحمن يا رحيم ارحمنا والمسلمين. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم ارحمنا والمسلمين. حاجة من ربي نحافظ حاجة من ربي نحافظ ديني دين دي ربي نحافظ. يا ربي نتيار عرب يا ربي نتيار عرب يا ربي دليتين ينوار عرب يا ربي دليتين ينوار عرب يا ربي نوار عرب. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم ارحمنا والمسلمين ارحمنا والمسلمين ارحمنا والمسلمين. يا الله يا الله يا رب نغمتي يا رب نغمتي.